لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Barnoota darsii kitaaba ijoollee daa'imman muslimtootaa nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam akkamitti guddisanii kaju darsii tana namoota fuula kiyya dura jiru malee namoonni qilleensarraan hordofanis hordofuu dandayan, namni immoo amma as jiraachuun isaa hin mijjooyne galgala saa'aa 3rraa kaasee TV Islaama irratti laaluu dandaya jechuudha. Namni hordofuu barbaade saa'aa 3rraa TV Islaama irratti laaluu dandaya yoo Rabbi fedhe inshaallah. Garayyuunuu haalli laafaadha. Niyyaa bareedduu, niyyaa jabduu yoo qabaanne akka gaariitti waa hubachuu dandeenya yoo Rabbi fedhe inshaa Allah. Maal haasawaa turre? Maqoota babbareedaa ilmaan moggaasuu akka qabnu. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam barsiisni isaanii ilmaan maqaa bareedaa barsiisuu kanarratti ummata isaanii barnoota dheeraa barsiisan. Irra jaalatamaan maqaa gama Rabbitti eenyu jedhan? Eh? Maal jette? Abdallah Abdurrahmaan. Nabiin akkana nuun jedhe sallallahu alaihi wasallam, irra dhugaan maqaadha Haarif wa Hammaam, ahabbu asmaa'ikum ila Allah Abdallah wa Abdurrahmaan. Akkasi barnoota naannawa kanatti nu barsiisan. Ibraahiim, maqaa Ibraahiim ju ilma isaanii moggaasan, maqaa Munzir ju'u ilma abbaa Useydi Munzir je'anii maqaa baasan. Maqoota birollee moggaasaa turan jechuudha. Maqaa babbareedaa filanii Nabi sallallahu alaihi wasallam dubra tahee dhiira maqaa babbareeda irratti xiyyeeyfatuu barbaachisa. Maqaan ummata keenyaa baay'inaan ummanni Islaamaa duniyaa tana Muhammadii fi Ahmad. Maqaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maqaa shaniin qabaa jedhan. Lii khamsatu asmaa'in, ana Muhammadu wa ana Ahmadu wa ana al-Haashiru wa ana al-Aaqibu. Akkasiin Nabiin maqoota isaanii nu barsiisan. Maqaa kiyya baafadhaa nuun jedhan ammas. Tasammaw bi ismi walaa taknow bi kuniyati, maqaa kiyya moggaafadhaa, kuniyaa immoo abbaa abaluu ta jedhan san tiyyan godhatinaa jeen gaafa san. Nama tokkootu Nabi bira taa'ee sallallahu alaihi wasallam abbaa Qaasim jee. Jalaa owwaatan, lakkii isin hin baanu kanan baanaa jee. Achirratti maqaa kiyya baafadhaa, kuniyaa tiyya immoo abbaa boluutii tiyya tana hin godhatinaa jee gaafa san. Ulamaa'iin akki je'an, yeroo san innamaa ana qaasimun je'an Nabi sallallahu alaihi wasallam. An wanni abbaa qaasim naan je'aniif anaatu waa qooda jedhan, wayin hira jedhan, ilmi hira, raabsa, wahyii Rabbi biraa itti buute raabsa, hawaasafi waa qooda, abbaa qaasim wanni naan je'aniif ani saniifi, isin ammoo kuniyaa tiyyan baafatinaa jedhan gaafa tokko. Ulamaa'iin hadiisa kana yoggaa hiikkaa godhan, Zabana isaanii san akka namtichi sun Nabi owwaachise sallallahu alaihi wasallam abbaa Qaasim yoggaa jiru isaan owwaatan, akka akki sun hin argamneef gaafa san Nabiin dhoorkan sallallahu alaihi wasallam. Achi booda immoo namni ilmoo isaa takka Qaasim yoo baafate, Abbaa Qaasim yoo jedhaniin, hagas hunda hadiisa kanarratti rakkoo hin qabu jedhaniin. Irra hedduun maqaa maqaa isaaniiti. Muhammad, Ahmad. Aktharul asmaa'i fil aalam jedhaniin. Irra maqaan aalama keessatti namni ittiin waamame maqaa Nabi Muhammad jedhan sallallahu alaihi wasallam. Duniyuma tanarraa'u. Ummanni Islaamaa waan jaalala Nabii keenyaa qabuuf sallallahu alaihi wasallam maatuma fedhe keessa Muhammadii fi Ahmad hin dhabamu. Maatuma fedhe zamana dur. Amma zamana qubee kana waan beeyne, dur ammoo nami san dura maatii qabu, namni maqaa maatiin maqaan Nabi Muhammad keessaa dhabame sallallahu alaihi wasallam maatiin takka illee hin jiru. Gadiin teenya tuffaan silaa Muhammad, Ahmad, Muhammad. Akkasi keenya kun garri gadii kun mucaanis Muhammad, abbaan Ahmad, akaakoon Muhammad yoo fedhe. Akkasii bar abbaa sadii afur fo'a Muhammad. Maashaa Allah. Irra jaalatamaa maqaati. Maqaa Rabbiin nabii keenyaaf file sallallahu alaihi wasallam. Maqaa fofokkataa ni dhoorgan nabiin sallallahu alaihi wasallam. Akka namni daa'ima maqaa fokkataa, maqaan bareenne akka daa'iman baafne dhoorgan. Yoo'aawu maqaa baafatummaa nuun taane. Afaan Arabaa kana wallaala maqaa garii bar kanuma nama qaanfachiisu ijoolleen yaamnaa bar. Kabiirri kunis fitinaa qaba. Silaa xiqqoo namarraa laalee bareedaa ture. Akkanuma itti maxxansee ijoollee namni maqaa hedduu nama hin gammachiifne. Biyya sanitti ka xiqqoo malee nama qaanfachiisullee namni yaamamu ni jira. Amma maqaa saniin hima yoon jee bareedaa hin ta'u, nama firri isaa maqaa san qabuutu as keessa jira. Akka natti mufatanillee barbaadu. Qaceellotti maqarratti uf eeggannaa taasisuu barbaachisa. عن سمرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تسمين غلامك يسارا ولا رباحا ولا نجيحا. Samuraa ibnu Jundub kana sahaabii kanaan Nabiin sallallahu alaihi wasallam hin moggaasin ilma kee yoo'aa'uu gabroota kee maqaa Yasaar ju'u hin moggaasin, maqaa Rabaax ju'ullee hin moggaasin, maqaa Nujeyxii ju'ullee hin moggaasin, maqaa Aflax ju'ullee hin baasin jedhaniin. Maal jechuu hiikan maqaa kanaa? Yasaar waan laafinarraa fuudhame, amrii laaftuu jechuun, mucaa kana amriin hundi isaa haa laaftuu jedhaniituma tafaa'ula jedhanii Yasaar jedhaniin. Rabaaxis ka milkaawe jechuma, ka maal jedhaniini tirfaawe. Silaa hiikkan isaa akkasi, maqaa hedduu hiikulleef hin cinqamanii. Najaah, Aflaah. Maqaa kana hin baasinaa jedhaniin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maaliif ni beeytani? Yasaar ka ji'u kun laafintii jechu. Rabaah ka ji'u kun tirfii jechu. Najaah ka ji'u kun immoo nama waan hojjate keessatti milkaawe, waan akeekkate keessatti milkaawe akkas jechuudha. Maaliif dhoorkan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Namni tokko dhufee hoggaa ati alaa dhufte, aboo Najaah jiraa? Yoo'aawuu Falaah jiraa? Yoo'aawuu Yasaar jiraa? Jette mana keetiin hin jiruu siin jedhan. Ma'anaan maal jechuu ta'e? Milkiinis hin jirtu, walaa laafintilleen hin jirtu, walaa wanni akeekkanne ta argannes hin jirtu jechuu ta'e. Booda deebitee atummaanuu tafaa'ula hamaa si harkaa ta'ee rakkatta, hin baasinaa maqaa akkanaa jedhaniin. وفي رواية لأنهين أن يسمى رافعا وبركة ويسار. رافع مقاجو، يسار مقاجو، barakaa maqaa jiru hin baasinaa. Barakaa baafte miciyyoo takka ati ni jaalatta. Maal barbaadda? Ati barakaa barbaada baafta. Tafaa'ulaaf deemtaawu. Namni maqaa bilaashitti hin baasuu beeka. Maqaa kana maqaa dambooba waa milkii wayii damboobu. Barakaa hoggaa jettu barakaa sa'aa namaa intalti tun akka argattu feetee barakaa jetteen. Ammoo dubbiin faallaa taatee argamte. Barakaan jirti jennaan hin jirtu jee gandi. Ati guyyatti barakaan hin jirtu siin jedhan guyyuu. Isaan ati immoo miciyyoo baanta. Barakaan hin jirtuu immoo barakumtinuu mana kee hin jirtu jechuu fakkaata. Booda rakkoo akkanaa keessa isin galcha. Maqaa akkanaa hin baasinaa. Milkii milkii yoo jette mucaa tokko. Maqaa milkii baafta. Ijoollee milkii gartanii hin agarre yoo siin jedhan guyyuu. Milkiin jira hin jiru. Milkumtinuu hin jirtu jechuu ta'e. Amma sii galee maqoota akkanaa kanarraa nama dhoorka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Booda faallaa isinit taha. Isin gaafa milkii baaftan san tafaa'ulaaf baaftan. Ammoo dubbiin faallaa ta'ee argame milkiin hin jirtu siin jedhan guyyuu. Yoo mucaan sun mana hin jiraanne, yoo intalti sun maqaa milkii sun maqaa akkanaa nabiin dhoorkan maqaa barakaa jiru, maqaa raafi'i jiru, raafi'i waan ol fuudhamaa tokko ulfina jechuudha. Ulfina Ulfinni hin jiru jechaa oolta guyyuu ulfinni hin jiru siin jedhan. Ulfinni hin jiruu dhagayaa ooluun bareedaami namni ulfina barbaada akkana wakkanaami. Izan ijoollee maqaa akkanaan baasinaa jedhan. Kun hundinuu waan inni nama barsiisu maqarratti xiyyeeffatuu jechuudha. Gabaabduutti. Maqaa irra xiyyeeffatuu barbaachisa. Dur khabiira maqaa namaa baasa. Ilmoon hoggaa dhalatte khabiira bira deema. Guyyaa kam dhalatte? Maqaan haadhaa eenyu? Maqaan abbaa eenyu? Jeetuma khabiirri daftararraa qaba maqaa kana. Daftararra katabatee qaba. Namni guyyaa Arba'aa dhalate maqaan isaa akkana. Ka guyyaa Salaasaa dhalate maqaan isaa akkana. Ka guyyaa Khamisaa maqaan isaa akkana. Je'ee kitaaba daftara irraa qaba. Daftara suuraa Hayila Sillaasee qabu. Ee miskiina. Ee miskiina khabiira. Bar daftari nuu qarraatiifi. Suuraa Hayila Wallaahi khabiirri kun dhiira duuba. Zabana isaa bulche khabiirri akka isa fakkaatutti bulchee duuba. Sheenaan qabu khabiirri. Namni guyyaa Jum'aa dhalate yoo dhiira ta'e maqaan isaa akkana. Yoo dubra tahe maqaan isaa akkana. Kana darasaa itti ori'ee khabiira harkaa facaase. Akkasii bar. Amma bara harkaa facaasan kabiira. Tanaaf maqaan akkasii wal qabatee Yeroo dheeraa Abdurrahmaan, Abdalla, Zeynaba, Faaxuma, Khadiija, Haliima akkanuma jiddu naannawaa ture maqaan tun. Khabiirri hanga san daftara irraa qaba. Fayyaa haa ta'u. Zamana isaa keessa maqaan namalleen hin golom'anne maqaa bareedaa nama baasaa ture khabiirri. Jazaa isaa haa kafalu. Haa ta'u arra gaa khabiira harkaa fuune maqaa namni ufumaaf baasu jira. Kanaafuu hoggaa maqaa moggaaftan maqaa bareedaa ilmootti baasaa. Akkana nabi nu qajeelchan. وقال الخطابي رحمه الله قد بين النبي صلى الله عليه وسلم نبي نو أديس نجرا إمام الخطابي جا Al-ma'naa fii dhaalik, waan maqaa kana nu dhoorkaniif, maqaan bareenne nu dhoorkaniif nuu himan. Wa karaahati al-illati allatii min ajlihaa waqa'a an-nahyu, sababaa itti dhoorkan sun dhufteefillee nuu himan. Maali sun? Annahum yaqsuduuna bihaadhihi al-asmaa, namni maqaa kana wanni itti niyyatu, ma'naa inni uf keessaa qabu san niyyata namni. Maqaa hogga baasu hiikkaa maqaan sun uf keessaa qabu. Huseen, Khadiir hogga jennu akka Sheekh Husseen akka nuu ta'u jechu. Khadiir hogga jennu akka Khadiir akka nuu ta'u jechu. Abal Qaasim, Qaasim akka Abal Qaasim akka nuu ta'u jechu. Bilaash hin jiruu beek. Bilaashitti namni baase hin jiruu siin jee. Sheekha ganda keessanii beekame tokko laaltee Sheekh Abalu jettaan maqaa san. Maaliif? Ilma kee kana akkas godhuu barbaadda. Wanni ati niyyattu akkasi tafaa'ula niyyatta waa niyyata namni. Hoggaa dubbiin deemtee ammoo faallaa sanii taate, tafaa'ulaa si duraa bada. Barakaa, barakaan hin jirtu. Najaah, najaah, milkiin hin jirtu. Milkiin jira, milkiin hin jiru. Akka akkas isin duraan taane, waan isin niyyattan san faallaa akka isin duraan taane, maqaa akkasii hin baasinaa, booda ni hoodattan, booda hooda isinitti tahaa jedhan. وقد غير النبي صلى الله عليه وسلم أسماعا قبيحة، maqaa fofokkataa ni jirjiireewu nabiin, nama gurguddarraa'u ni jirjiire. وأسماعا غير قبيحة، maqaa immoo fokkataan tayin، لكن لا يجوز التسمي بها، maqaa saniin moggaafatuun ka dhoorkamu jirjiire nabiin namarraa. Maqaa namaa yaamuun taane, ka Rabbi fa'a yaaman namaa yaaman. Isee garii akkasuma harkaa ta'a, maqaa hedduu akkas ta'e, maqaa silaa Rabbii yaamantu namaa yaamama. Maqoota kana baafachuun kan taane kana nabiin ni jire. Fakkeenyaaf, masalan, غير اسم عاسية، maqaa Caasiyaa jedhan Jamiilatti jirjiire. Dubartii meeqa qabna Aasiyaati jedhanii? Aasii mata jabinaa fi maal akeeka? Aasiya takkaa'uu nama Rabbitti dilaawe yoo mataa jabaatu jechuu fakkaata hiikkansaa. Dhiifama wajjin, Asiyaan amma manuma keessan keessa jiraachuun mala. Kanuma kanaaf anis mufadhaa jechuuf hin yaame, ni bareechinaaf yoo Rabbi fedhe homaatiifi. Maqaa Aasiyaa jiru kana Jamiilatti jirjiire Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tokko maqaan isaa Asram jedhaniin. Asram jechuun oomisha jechuudha. Waan oomishan jechuudha. Wanni oomishame jechuun waan lafarraa duguugan jechuudha bara. Ati maqaan kee Zur'aa jeeni bar. Zur'aa jechuun kun facaasuu jechuudha. Facaasuutu irra bareedamu. Shanyii facaasu moo ciruutu irra xiqqoo bareeda? Facaasuudha. Ciruu jechuun bar cirraan kuttee bar dubbiin. Namtichi tokko ka Asram jedhaniin maqaa isaa nabiin Zur'aatti jirjiire. Amma sii galee? Nama tokko ka maqaan isaa Hazan jedhaniin Hazan Sahlitti jirjiire. Hazan jechuun kun mata qalbi jabeenya yoo'uu dachii jabduu namaan qotamne akkas jechuu Hazan jechuun. Maqaa Hazan jiru san Sahlitti jirjiire, faallaa isaa laafaa jedhu, ka qalbii laafu akkasi jirjiiran Nabi sallallahu. Maqaa ammas Barraa jiru Zeynaba jirjiiran. Zeynabaa tana dur maqaan isii Barraa ture. Barraa san Zeynabat deebisan. Barraa jechuun ma'anaan maal? Ma'anaan maal jedhan? Laa tuzakkuu anfusakum, Allahu a'lamu bi ahli albirri wattaqwaa. Warra tola oolu, warra toltuu Rabbumaa beeka. Warra taqwa. Barraa jechuun tun bar tola ooltuu jechuu, akka maqaan sii maqaa akkasii. Hedduu uf qulqulleessuun baddina maqaa hiikkaa akkanaa kennu kana ja'anii Zeynaba deebisan. Barraa san Zeynabaa godhaniif. Maqoota hin tolle yoo hiikkansaa, nama tokko Abil Hakam jedhaniin, Abbaa Hakam jedhaniin. Nama Abbaa Hakam jedhaniin kana Abii Shureyhitti jirjiire Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaaha huwal hakamu, ka murtii godhu Rabbuma. Hakam jechuun bar murteeysaa jechuudha. Ka murteeysu Rabbuma. Ati ilmaan ni qabdaa je'aniini. Ee, ilmaan ni qaba. Shureyhi, Abdallaahi, Muslim lakkaawe. Kamtu irra guddaa je'aniini. Shureyhi je'aniin. Ati abbaa Shureyhiti je'aniin. Kuniyaa jechuun ilmoo dura dhalatte ta namaan yaaman sani. Dubra ta'us dhiira ta'us. Ilmoo dura dhalatte abbaa baluu namaan hin jedhani. Gibee gama yoo ceete abbaa baluu jechuun namni abbaa baluu jedhama hundi isaa. Sababaa qaba, waan akkasitti yaamaniiftu jira, nama moggaasu jira, yeroo moggaasantu jira. San keessa galuun feenu. Biyya teenya tana gaman akkana kutaalee garii keessa ilmoo dura dhalatteen nama yaaman abbaa baluu jedhaniin. Kanuma kanaame. Dubra taatus, sila akka shari'atti dubra taatus dhiira taatus, tanuma dura dhalatte saniin namticha yaaman. Sahaabaa keessa abbaa Ruqiyyaa jedhanii jira. Namni gariin ammoo dhiiran nama yaama malee dubraan hin yaamu hanga feete. Odoo dubri ilmaan horte jirtu mucaa arra guyyaa keessa dhalate abbaa baluu jedhaniin. Dubra saniin nama yaaman. Suni waa sirriimi. Bareedaame sun bareedaame. Maaliif intala saniin yaamuu oolan? Ilmoomi isin abbaa Aishaa, abbaa Zahraa, abbaa Khadiija, abbaa Makkoo yoo jaan maaltu bada? Maaltu ga'a jaa? Maatti quudhuu dadhabdanii siin jee intala sanitti. Ganda keenya qabaa beeki keessanillee fi. Intalti ilmaan horte odoo teessuu dhiiran arganne jedhanii barbaadanii barbaadanii dhiira ganaa amata meeqa booda dhalateen abbaa baluu jedhanii haadha baluu jedhanii. Bareedaa mee? Abbaa Ruqiyyaa jira sahabaa keessa. Kanuma kanaa mee? Maasuddi kuniyaa jechuun Tanuma ilmaan keetirraa kamtu dura jedhaniini ban nabiin sallallahu alaihi wasallam. Shureehi duraa jennaan shureehi sanii yaaman. Kanaafuu dubri yoo isinii dhalates abbaa Aishaa yoo isinii jedhan abbaa Sumayyaa yoo jedhan maaltu gaa jedha. Maaltu sirraa irrata? Akkasin laalladhu insha Allah. Hak abbaa hakam jechuu kana didan nabiin sallallahu alaihi wasallam. Aboo ka hukmii godhu Rabbuma. Ati waa abbaa hukmiitiimi. Ati abbaa shureeyhii siin jennaa jedhaniin. Ismii maqaa tokko imma Shihaab ka ju'u Hishaamitti jirjiiran. Hadiisa sahiiha beeki wanni kun. Shihaab jechuun maal jechuu? Belbela ibiddaa kana ka dura akkana mataa ibiddaa ka dura belbelu ol bahu san saniin belbela jedhaniin. Dhamala ibiddaatii fi barbadaa fi kasalaan nama yaamurra Hishaam maqaa ji'utti deebisan. Tafaa'ulli nuun tolu kana guyyuu ibidda yaamaa ooluun gaarii miti. Kana waa kanaafi dhamalaa fi barbada guyyuu yaamtu ati abbaa maqaan kee Hishaam jedhaniin. Alaa falya'lamil murabbuun. Namni ilmaan guddisu, abbaan daa'imaa, haati, haa qaceellotti hubatanii. Anna hunaaka irtibaaxan beyna ma'nal ismi wal musammaa. Maqaa fi maqaan ittiin yaaman kunii fi namtichi yaamamu kun walitti hidhaa qaba. Wali faanessa. Maqaan kun guyyuu mucaa kanaan caccabsaa, hurreessaa jechaa yoggaa oolte mucaan kun caccabsuma kana ta'a. Qatabinaa siima. Maquma keenya kana bareedaa laalaa hogga baaftan. Dur abboonni kiyya odoo ooftan barama maqallee kararraa baaftanii bara. Dur maqaan Galgaloo, Waariyoo, Masgiyya, Rooba, maal jettaniin kana ture. Maqaan isaa maali? Galgala waan dhalateef, waarii waan dhalateef, yeroo roobaa waan dhalateef, waa wayii wajji wal qabama. Amma Siifan, eenyuuf, maarran, amma kun maqaa Oromooti amma kun. Gizee garii bar maqaa Oromoo wajjin namni gariin na falmuu fedha bar. Sii marsan maal si si malee sii tolee ee miskiina. Waraabessi akki jee jedhan namni narra foon fedhu hin jiru anuu hoolaa huqqataan fedhu. Isin waa narrallee sabboonummallee hin qabdan laakiin dogoggortan dogo. Maqaan Oromoo akkattii mi kan moggaafamu. Akkattii mi. Gaafadhaa unoo manguddoon tattaa'u jirti. Gaafadhaa deemaa. Siifan, Olyaad, Gayyaad, ee miskiina. Wanni gariin maqaa mi jedhan hiikkaa wayii fakkaatti malee maqallee hin fakkaatu. Mee ijoollee mucaa kana maqaa na duraan balleessinaa. Intala tanallee maqaa akkana hin godhinaa si malee sii tolee. Xiqqoo meezaana laalaa mee. Xiqqoo ni mirqaantanii. Maqaan wahii wajji wal qabata. Maqaan wahii wajji wal qabata. Maqaan ati umrii ittiin yaamamtu maqaa laafaa mi beeki duniyaa tanarraa hanga galtu aalama duniyaa kana keessaa maqaa saniin beekamtaa beeki. Akkasii bar. Maqaan kee kun akka waan barruun isaa as gubbaa teessuuti. Namni takkittuma si dhufeen maqaa keessan beeka, maqaa keessan argatu. Nama waliin beekne kan aggarte humaarraa yaaddu beeku, humallee ittiin yaaddu, humallee gatiin kennituuf. Namticha maqaa beektu kana maqaa isaa asirra garta. Maqaa. Namni daa'ima guddisu, warri tarbiyaatis, abboonninis maqaa fi zaatti maqaa saniin yaamamtu tun hariiroo waliin qabdi. Maqaan kun irratti faaneysa namticha kanarratti. Odoo deemuu namtichi akkas taya. Maqaan ta'siira qaba. Fal ismul jamiilu, maqaan bareedan tafaa'ula bareeda qaba. Tafaa'ula bareedaa kanaan wajji deema. Maqaan ammoo fokkataan faallaa sanii taha. وقد ذكر مالك رحمه الله في موطئه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، نبي قياتك كان جال للقحة ameeysa tokko yoo'aa horii elmamu takka, re'ee elmamtu takka takkaa'u re'ee tanaa jira, nama re'ee tana isaanii elmu barbaadan. Man yahlibu haadihi, eenyu re'ee tana nuu elma jaan, aannoo tana nuu elma jaan. Namtichi tokko anaa elma jee ol ka'e. Maqaan kee eenyu jedhaniin, maqaan kiyya Murraadha jedhe. Masii galee. Maqaan kiyya Murraa jennaan, firraa taa'i jedhanii dha. Murraa jechuun kun hadhaawaa jechuudha. Kanuma kanaafi nama hammaate tokkoon isa abaluu kun hadhaawaa ni jedhanii ni beeku. Namuma hammaatee amalli isaa hammaate tokko, mucaa ati hadhaawaadha jedhan. Gartee ana Murraa jee bar. Mee taa'i firraa jedhan. Aannan kun aanan elmuu deemnaa, yoo hadhaawaan kun dhaqee hadheesse. Kanuma kanaafi taa'i firraa jedhaniin. Murraa hogga je ijlis summa qaala man yaxlibu, eenyuun nu elma boo re'ee tana? Ammas ana jee tokko ol ka'ee. Eenyu maqaan kee? Maqaan kiyya Harbi jee bara. Harbi jechuun waan xoorinnatu waan jedhan miskiina, wallahi lola agarsiisa. Dhumaatii agarsiisa. Maqaa akkasiiti. Jennaan faqaala lahu ijlis, taa'i firraa atis jedhaniin. Summa qaala man yaxlibu, eenyuun nu elma? Faqaala rajulun ana. Maqaan kee eenyu? Qaala Yaciish. Maqaan kiyya Yaciish naan jedhan jee. Oo, ati deemi elmi jedhaniin. Yaciish jechuun kun jiraataa jechuudha. Kanuma kanaafi aannan waan nama jiraachisu. Yaciish kun namti tafaa'ulli isaa bareedaa kun yoo aanan kana elme, maashaa Allah, aannan kun bareedaadha. Amma gartanii laa xiyyeeffannaa Nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam. Maaliif? Fakariha mubaasharata al-musammaa bil ismi al-makruh. Namticha maqaan bareenne qabu kun deemee akka re'ee sanin elmu kanan barbaadin Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Akkas hin barbaadin. Ilaa haddii kanatti xiyyeeffanna kennan. Waqad kaana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yashtaddu alayhi al-ismu al-qabiih. Maqaa fokkataa hin fedhan Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Maqaa tafaa'ulli isaa fokkatu. Qaceelloo jibbaniiyu, nama tahus, dachii tahus, maqaa gosaa tahus, maqaa gaaraa tahus, maqaa nama dhunfaa tahus, maqaa tafaa'ulli isaa hin bareenne Nabiin keenya hin fedhan sallallahu alaihi wasallam. Gaaf tokko odo karaa deemu gaara tokko lamaan jidduu dhufan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gaara lamaan hoggaa dhufan, aboo maali gaarri lamaan kan maqaan isaa maali jennaan, Faadixu wa Mukhzii jedhaniini bar. Maqaan gaaraa bareedaami. Gaara qaanyeysaa yoo'aa salphisaa jechuun wallee namaa irraa kufee salphatus hin beeyne, kana mokkaraami gaara maqaan isaa bareedaami. Faadix wa Mukhzii jedhaniin. Nabiin karaa san hin deemu jedhanii karaa jirjiirratan. Maali gaara Fadihaa jechuun maqaan isaatu hin tolu, karaa irraa jirjiiran jedha. Gaara san lamaan jidduu hin baane. وكان شديد الاعتناء بذلك، hedduu itti xiyyeeffatan. ومن تأمل السنة، namni hadiisa Nabii xiinxale، وجد معنى الأسماء، معنى أسماء tana مرتبطة بها، Ma'naan hiikkaan maqootaa maqoota wajji wal qabatti jechuudha. Amma gartanii kana wajji wal qabatti. Ka'anna ma'aniiha ma'khuzatun minha, akka waan ma'naan maqaa kanaa, ma'naan jecha kana akka waan maqaa kanarraa fuudhamtee gosa takka. Gaaf tokko Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti Aslam, gosa Aslam jedhanii jira. Aslam, Ghifaar, Usayyaa, gosa takkaa jira naannawa Madiinaa. Aslamu saalamaha Allah. Shuuf, Aslam kun maal irraa fudha? Gosa Aslam jedhaniin. Nagaya, nagaya jechuu agarsiisa. Gosa nagayaa jechuu agarsiisa yaamichi kun. Maal jedhaniin? Aslam, gosa Aslam, saalamaha Allah, Rabbi nagaa isii haa baasu hamtuu hundarraahu. Ghifaar, gosa Ghifaar, ghafarallaahu lahaa, Rabbi isii haa araaramu. Wa Usayyata asatillaaha, Usayyaan Rabbiti dilooyte. Shuuf, maqumtuu Usayyaa beekh. Gosti tun naannawa Madiinaa qubatte. Gosti lamaan duraa ni islaamoyte. Gosti tun immoo mataa jabaatte. Shuuf, waamichi maqaa gosa saniitii fi hujiin gosa sanillee wal fakkaata. Saalim tun, Aslam tun saalamaha Allaah jedhaniin. Ghifaar ghafarallaahu lahaa jedhaniin. Guyyaa lola Hudeybiyyaa, sulhii Hudeybiyyaa, Nabiin sallallahu alaihi wasallam umraa godhuuf gama Makkaa dhufan. Qureeshiin Hudeybiyyaa irratti afaan baatee akka Makkan seenne goote. Seenuu hin dandeessu, akkana hatattama dhuftee amata baranaa kana ka lafa jala nun beeysisiin, akkanuma dhuftee Makka seenuun tuffii teenya, Arabni nu haasawa, Arabni nu komata, Muhammad seeyfiidhan Qureeshii cabsee Makka seenee xawaafee galee nuun je'ani, seenuu hin dandeessu barana je'aniin. Deebi'i, amata dhufu seenta. Wal mariyannee, wal beeysifnee, nu beeysiftee seenta malee akkanuma cabsaa dhuftee seenuu hin dandeessuu jedhaniin. Hedduu guyyaa ulfaataa ture. Guyyaa xiqqo malee sahaaballee wal afaan deebisuu ka'e ture. Nabiin Hudeybiyyaa qubatan. Manguddoon Nabii fi sallallahu aleyhi wa sallam, jaarsotiin Nabii fi Qureeshii jidduu deddeebiti wali araarsuuf. Gama Qureeshii kanarraa manguddoon dhufti. Nabiin sallallahu aleyhi wa sallam manguddoota Madiinaa kana tokko tokkotti beeka. Hogga isaan achii as bayan, namtichi kun warri isaanii wareega jaalata. Miskiina. Gaala kana lafaa kaasaa labbeeyka ja'a jedhaniin. Gaala ciciise kana hunda, gaala dhibbaa oli jira. Lafaa kaasanii labbeeyka Allaahumma labbeeyka jedhan. Akkanuman laalee Qureeshii deeme, wallaahi Qureeshii, jarri kun Ka'aba Rabbi irraa dhorkuun hin ta'u jedhe. Tokko immoo ka biroo yoggaa inni dhufe, namtichi kun nama mujrima. Warra beekaa huban, nabiin gandi kun ganda Makkaati. Waa nama amriin harka isatti ol tuume, namtichi kun nama jallataa ja'an. Odo deemu Suheyl ibnu Amrii namni ja'an tokko dhufe. Namni kun ni deebi'a, ni dhufa. Suheyli kun hoggaa achii as baye maal ja'an Nabi sallallahu alaihi wasallam? Sahula amrukum ja'an. Amma amriin teessan furmaata harkatte ja'an. Maquma Suheylii kana, Suheyli jechuun tasghiira wubarhu laafaa jechuudha. Nama waan dirqisiisuu fi humna akkasii maqaan isaa akkas hin akeeku. Suheyli jedhaniin. Laaffisaa yoo waa'u laafaa jechuudha. Hogguma inni as bahe sahula amrukum jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma dubbiin furmaata harkatti jedhan. Maquma isaa kana laalanii maqaan ergaa qaba. Maqaan ergaa qaba. Uumaa Rabbiin nama tolchaa, maqaa Rabbiin maqaa warraan nama yakkaa ka huqqaati jee mucaan. Eenyu maqaan kee jennaan? Uumaa Rabbiin nama tolchaa, maqaa warraan nama yakka jee bar mucaan. Huqqaadha jee bar. Miskiina huqqaa. Dhuga Rabbiin uumaa bareechee nama tolche, yoo haadha abbaan maqaa fokkataa nama maxxansan umrii maqaa sanii yamama duniyaa irraa deemte. Bismillaahi. Maqaa ijoollee bareechaa. Maqaa ijoollee laala. Maqaa namni irratti isin hassadu fokkataa isinitti hin fakkaatin. Ma sii galee? Miskiina. Amma sii galaa? Naafuun gallee sii gala. Akkas jedhaniiniitu. Sahl jedhaniin. Amriin teessan laaftee jedhaniin. Bureydaa jedhanii nam tokko jira. Eenyu maqaan kee jennaan Bureydaadha jedhe. Akka. Qaala yaa Abaa Bakri baruda amrunaa jedhan Nabii sallallahu alaihi wasallam. Qabbana jechuudha maanaan isaa. Nama amala gaarii, amala qabbanaawaa akka jechuuti. Amriin teenya nuu qabbanooytee jedhaniini bara Abbaa Bakriitiin. Maquma Bureydaa kanarraa. Shuuf, maqaan ergaa qaba. Maqaan hiikkaa qaba. Ergaa qaba. Masii galee ergaa qaba. Summa qaala mimman anta, ati gostami jedhaniin, qaala min Aslama jee bar. Maqaa fi gostilleen bareeda, Aslama gosa je'an nuti. Faqaala li Abii Bakrin salimnaa, najaa baane Abbaa Bakrii je'an. Nabi akkana je'an sallallahu alaihi wasallam. Summa qaala mimman, ibiddi kee Aslama keessa? Qaala min sahmin jee bar. Qaala kharaja sahmuna sahmuka yaa Abaa Bakrii, carraan kee bahe Abbaa Bakrii jedhaniin. Maqaan namtichaa, gostinis Aslama, ibiddi isaa sahmi. Maashaa Allah, nagaya baane, carraan keenya bareede jedhaniin. Tafaa'ulli kanaa tafaa'ulli kheyrii yaaduu jechuun waan takka bareedduu takka irraa kheyrii yaaduu jechuudha. Ni jaalatan Nabiin, kaana yuhibbuhu al-fa'lu, tafaa'ula kana ni jaalatan jedhan, waan hoodaa immoo ni jibban jedhan. Hooda, waan namni irraa hoodatuu fi waan akkana akkana hin fedhan. Tafaa'ula, maqaa bareedaa fedhan. Dachii maqaa bareedan yaamamtu fedhan. Nama maqaa bareedan yaamamu fedhan. ذكره أبي عمرو في استذكاره حتى إنه كان يعتبر ذلك في التأويل، نبين حتى هيكا مناما يوغا هيخن تفاؤل بريدا كان خنا لالا. guyyaa tokko maal jedhan? رأيت كأنا في دار عقبة بن رافع، gaaf tokko manaaman arge akka waan mana Uqbaa binu Raafi' keessa jirruun na fakkaate. Fa'utiinaa biruxabin, asheeta timiraan nuu fidan. Min ruxabi ibnu Xaalib, asheeta ooyruu ilma Xaalib irraa asheeta nuu fidan manaamaa beeki. Niin hiike jedhan manaama kana, alcaaqibatu lanaa fi duniyaa, booddeen bareedduun duniyaa keessatti teenya je'eetiin hiikee jedhan. Warri booddeen isaa bareeddee toltu booddee teenya. Warrif'atu, ol aantummalleen teenya. Wa anna diinanaa qad xaaba, amantiin diin keenya bilchaate jechuttin hiikee jedhan manaama. Asheeta fidaniif, asheenni waan duruu bilchaatee nyaadhamu. Manaaman asheeta bareedaa kana argan. Diin keenya bilchaate har'a booda. Ol aantummaa Rabbi nuu kenne. Asheeta bilchaataa sanirraa manaama bareedaa kanatti hiikan Nabi sallallahu alaihi wasallam. وإذا أردت أن تعرف تأثير الأسماء في مسمياتها، maqaan abbaa yaamaniin sanirratti akkamitti faanessa jechuu yoo hubatuu barbaadde, kunoo bakka kana xiinxali. Hadiisa Sa'iid ibn al-Musayyab an abiihi an jaddihi qaala ataytu ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Jaddiin isaa kun, jaddiin Sa'iid, Hazan jedhaniin, nabitti dhufe jedhe. Faqaala masmuka, abbaa dhiiraa, maqaan keessan eenyu? Jaaloo, maqaan keessan eenyu jennaan, maqaan kiyya Hazni jee bar. Hazn min alhuzni, min alghilzati washidda, jabeenya, gara jabeenya, waan akkanaati. Maqaan gara jabeessa akka jechuuti, gara jabeessa akka jechuuti. Oduma baaftan booda akkanallee jechuu teessanii beeku, gara jabeessa. Faqaala anta sahlun jeen. Lakkii boo, haznii mi, ati faallaa sanii sii baafna, ati sahli jedhaniin. Amriin isaa hundi laaftuudha, laafaa jedhaniin. A'aa, laa ughayyiru isman sammaaniihi abii. Jaarsi jabaadha. A'aa, no, maqaa abbaan kiyya na baas abadan hin jirjiru. Shuf, jaarsi nigirtii kun hedduu beeka. Jaarsi gaddaafaa tuulaadhaa si himata. Abadan maqaa warri keenya naa baas ani numan jirjiiru jee, du'eetuman dabre. Marhaba, eega akkas taate jedhanii, maqaa jijjiiruun dirqamaami, jaalala. Kanaafi sahaaban kun jaalatanii fudhatan maqaa nabiin baasefi. Kun immoo jaarsi labbaa galee, abadan maqaa warri keenya naa baasan jirjiiruu jee. Marhaba, haagaa akkas haatu haa sii ta'uu jedhaniin. Maal jee mucaan inni akaakoo ta'uuf kun, Ibnul Musayyab kun? Wallaahi, jaarsi sun gaafa san silaa maqaa san nurraa jirjiiree wayya ture. Eega guyyaa sanii maa zaalat tilka alhuzuunatu fiina, amriin gara jabeenyaa sun, amriin shiddaa sun takkaa warra keenya keessaa hin dhabamne jedhe. Akaakoo isaatii beeki mucaan akkan odeessu kun, Sa'iid ibn Musayyab, sheekha guddaa Islaamaati. Akaakoon keenya gaafa san, gaafa nabiin Sahal baaseef san ni didan jedhe. Wanni maqaan isaanii qabu sun, jabeenyi sun, gara jabeenyi. Maqaan qabu sun ka Nabiin gaafa san jibbanii irraa jirjiiruu fedhan sun takkaa warra keenyaa keessaa hin dhabamne ilaa irratti jedhe. Silaa numarraa jirjiire jaarsi sun gaafa san maal qaba jedhe. Amma sii galee. Maqaan ni faaneysa zaat nama yaamamuun kanarratti faaneysa. Gosa yaamamtuun tanarra faaneysa. Dachii yaamamtuun tanarra faaneysa. Namticha maqaa kanaan yaamamu kanarratti faana godha. Fokkina maqaan sun qabu san namticha sanitti dabarsa. Achi namticha kanaan waan san calaqqisuu eegala. Akkana ja'ama. Kanaaf maqaa bareechina inshaallah. Maqaa fillee bareedaa baaf. وتأمل ما رواه مالك في الموطأ أن يحيى بن سعيد أن عمر بن خطاب قال لرجل، عمر بن خطاب gaaf tokko namtichi tokkoon boo maqaan kee eenyu jeen. قال جمرة jee bar maqaan kiyya Jamraa jee. قال ابن من؟ قال ابن شهاب jee bar. قال ممن؟ قال من حرقة. Wanni maqaan kun hundi maqaa anfariiraati. Bismillaahi kolkoloo. Jamraa jechuun dhamala ibiddaa jechuu. Maal jedhiini, dhamala maal jedhaniin, ibidda diimate kana kaa kasala hogga diimeessan ibidda diimaa sun dhamala jee bar. Toole boo, dhamala eenyuti boo? Dhamala belbelaati jee bar Shihaab kun. Maal beekaa akkas godhan moo maqaan jaarsaa nama sodaachisa. Dhamala oo ka eenyuti Jamraan jennaan ka Shihaab jee. Shihaab jechuun kunis ibidda belbelee jechuu, ibidda boba'e. Bobaya isaa saniin jedhaniin bobayuma sanii barbada san kasala san dhale jechuun namtichi akkasuma ta'eewu. Tole, قال ابن من؟ قال من الحرقة jee bar. Hurqaa jechuun waan gubatee gurraachoma. Ee miskiina jaarsa. قال أين مسكنك؟ Biyyam qubata? قال بحرة النار. Maqaan gandaatu araddaa ibiddaa jedhaniin. Maaltu ibidda wali shide jaarsi bar belbeluu xiqquma hafe bar. Hin jenne. قال بأيتها؟ Harraa keessaa gandi kee hoo maali? قال بذات لظى إنها لظى. Hin jenne, ibidduma belbelu jee. Akkasi aboo, gandi keessan halaakame, deemi ganda keessan dhaqqabi jee. Namni dilli maqaan dilli kun irra wal gahe tokkollee ka milkii keessa jirre, gandi kee bade, aboo deemi ganda dhaqqabi jee jedhan. Akkuma Umar jeesan dubbiin taate jedhanii kam riwaayaa Imaamu Maalik odeessan kaayat. ومن البلاء الحاصل بالقول، jechoota nuti jennu kana garii balaa wahiitu wajji hidhama, wajji wal qabata. Hawaasni kiyya kun dur keessa dabree xiqqishoo harkaa golommatte malee tafaa'ula beeka. Waan ir'uun jiru dhumees hin jiru, dhumeen jiru. Bunni yoo dhume madde jedhaniin akkasittiin beekaan. Waan akkasii faallaa fedhan. Yoo bishaan lafa jige kheyrii dhangala'ee jedhaniin duba. Waan babbareedduu fedhan, waan babbareedduu fedhaa turan. Waan bareedduu san jaarreet bakka isiin daangarraa baateen irraa murree bakka nagayaa sirreessin itti fayyadatan. Waan akkanaa ture. Jechoota hahamaa yoo gadin deema jettellee, boo gadin deema hin oliin deema jee jedhanii, gadin deema jechuun toleen jedhan irraa gadoo deemuu kanallee sirraan ka'e bara masii galee. Jechoota wahii wajji balaa wahii wajji wal qabatuutu jira jedhan. Namticha tokko gaafa Nabii Araabii jedhaniin dhukkubsatee Nabiin dhaqee gaafate. Hogga dhufan laydaa itti jira, busee laydaatu hizaabarra miidhe. قال لا بأس طهور إن شاء الله jedhaniin. Isaan hogga nama gaafatan hunda jecha kana jedhaniin nama dhukkubsatu: لا بأس طهور إن شاء الله. Umaatiimi ta si xaaharsitu Rabbi sii haa godhu, ta dilirraa si qulqulleessitu sii haa godhu jedhanii eebbisan nama hunda. Har'as faraqaa namticha kana لا بأس طهور jedhaniin. Jaarsi maal jee? Yaa Muhammad jeen, طهور طهور numa jettaati guyyuu, tun waa akkasii mitii je. Laydaa jaarsa dullacha gubba baatee qabrii ziyaarsiftu je. Laali jecha kanaati qajeelloo laali. لا بأس طهور hoggaa jedhan إن شاء الله isaan jedhan yoo aaminuma jee, yoo waanuma use maal qaba baabaa kee afaan hammaatuun gaarii mi beeku. Lakkiitu waa xahurii jee bar, tun laydaa jaarsa dullacha qabdee lahdii ziyaarsiftu jee. Gaarii gaa, eega akkas taate jedhaniituma biraa deeman. Du'e jaarsi sun, du'e qabrii ziyaare. Jechoonni gariin uf eegu barbaachisa. Joollee hin abaarinaa, waan abaarinaa, wanni jedhanii nu dhoorkan yeroo takkaan wajjin wal qunnamee abaarsi sun itti qeebalama. Tuni layda jaarsa dullacha qabdee ka ufiifuu dulloome qabdee qabrii ziyaarsiftu jennaan fana'am idhan jedhaniin. Eeyyee, eega ati akkas jettee jedhaniin. Kute jaarsi. Maaliif afaan hammaataa jaarsi kun? Nama dhibamu bira hogga dhuftan kheyrii dubbadhaa jedhan. Namtichi kun fedhu yarallee haa ta'u. Rabbi si haa aafi'u. Rabbi sii haa tolchu. Nagaa si haa godhu. Izaa ateytumul mariida faquuluu kheyraa. Nama tokkootu tokko gaafate. Hoggaa seene, Dhukkubni amma isin qabe kun abalus kanumaan du'e jeen. Abaluu abaluutis kanumaan du'e jeen. Abalus kanumaan du'e jeen. Hoggaa inni fixate namtichi ki jeeni, hogga nama meyta, nama dhukkubsatu bira dhufte, namtichi nama waa beeku, waan gaarii dubbadhu, aduu arraa tana booda nan gaafatin jeen ati. Nama dhukkubsatu gubbatti du'an lakkaawan. Du'a hin lakkaawin nama dhukkubsatu biratti. Kheyrii, fayyaa, kajeelle. Abaluu dhukkubsatee sii gad dhukkubsatee yaratee jibriin aanan buusanii amma nagaan fayyee deeme. Mee maal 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 kasaarta yoo akkana jette maal taate? Maali balaa maaltu balaa arraba irra si kaaye? Homaatiimi. Dhukkubni bakkuma jiru fayyaanis jirti. Dhukkubsatuunis ni jira, fayyuunis ni jira. Maal yoo kana jette maal taata? Dhukkuba kana bar dhukkuba hamaa bar dhukkuba dawaa qabuumi bar inni bar akkana turee bar injiin akkana. Izaa ateytumul mariida faquuluu kheyraa. Haasawni namaa Haasawa bareedaa haasawuu qaba namni wama abaarsaa, waan cubbuu, waan khasaaraa, waan hoongoo, waan nama rifachiisu haasawa akkanaa haasawuun bareedaa miti. Hogga bakka nama akkanaa dhufte keessaa. Masii galee akkana jedhaniin. وفي جامع ابن وهب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتي بغلام مجاتك نبي فدان Sallallahu aleyhi wa sallam. Qaala maa sammeeytum? Maal maqaa maal moggaaftan je'aniin. Qaaluu Assaa'ib je'aniin. Qaala laa tusammuuhu Assaa'ib walaakin Abdallaahi je'aan jedhe. Amma gartee akkas je'aniin. Maal jechuu nama saa'ib kun maal akeeka? Waan namarraa fuudhame yoowaawuu namni dhabe takka akeeka. Warri immoo ni didan. Warri gariin bar fitina qabaa bar. Nuti ilma keenya saa'ib keenya baafanne maaltu maqaa keenya isaan naqee namni akkasi qirqirfatu bar jiraachuun numa malaa beeka. Rabbin fedhini nu keessallee rabbin jiraachisini namni qirqirfatu numa jiraa beeka. Maal maqaa abbaatu waan fedhe godhata maal kuni maaltu amantii wajji wal qabe kajuus hin dhabamu beeka. Ee miskiina wallaahi. Jarri diddee beeka. Saa'ib kanaa miti Abdallaahi ja'aan ja'aniin dide gandi. Falam yamut mucaan sun hin duune duniyarraa hattaa zahaba aqluhu hamma aqlii dhabutti jedhan. Saa'ib jechuun kun waan sirraa fuudhame aqlii isaatu fuudhame booda isa maraatee du'e duniyarraa jedhan. Maqaa bareechaa. Nama maqarratti isin hassadu dhugaa isinitti hin fakkaatin. Maqaa babbareedaa qabna duniyaa tana keessatti. Maqaan amma ittiin yaamamaa jirru kun tokkolleenu maqaa arraba qabu. Dubbannaan bubbee taane, cal'ifnaan buqqee taane jedhe namtichi. Ani amma har'a buqqumaan taya. Silaa waa hedduun asitti waan haasa'u qaba. Warra maqaan namaa ija isaan gube. Warra maqaan namaa garaa isaan gube. Miskiina wallaahi. Silaa waa hedduu jenna laakiin namni kun Oduma beeynuu huwa wajji tiyya sareen. Sanii jecha ati hin roora'in dhugaa sitti hin fakkaatin. Dhugaa sitti hin fakkaatin. Akkas jedhaniini. Fahibzul manxiqi haasawa arraata keenya eeguun hogga haasawu. Waan cubbuu, waan abaarsaa, waan fofokkattuu irraa arraba eeguun Wa takhayyurul asmaa'i maqaa filuun, maqaa bareechinee. Maqaa ilmaan keenyaa fillee baasuun min tawfiiqillaahi lil abdi, tawfiiqa Rabbiin namaa kennu, akkuma ilmoo sii kennetti. Yoo guyyaa san tawfiiqa sii kenne, maqaa bareedaa si afaan kaaya, mucaa keessan maqaa bareedaa baafta jechuudha. Agartee ilaalamma. Waqad amara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, nabiin ni ajaje, man tamannaa, nama tokko hawaa hawwii wayii qabu, hawwii guddinaa qaba, hawwii wahii qaba. Hawwii hawwitu tana bareechii jedhaniin. Laal, namni guddina hawwa, qabeenya illee hawwa, barnoota illee hawwa. Bakka waa hawwitu kana, waan hawwitu kana bareechii ifirraa eegi jechuun. Waan fokkattuu faa hawwitee akkasitti hin qeebalamne. Waan bareedduu gaabbii, waan bareedduu hawwi. Inna ahadakum laa yadrii, tokkoon keessan hin beeku waan isaa katabamu Rabbi biratti. Waan ati yaadde sanirraa waan sii katabamu hin beektu ati. Waan fokkattuu yaaddee wanni fokkattuun akkasitti hin katabamne. Niyyaa bareedduu qabaadhu. Haalli ati keessa jirtullee si danqullee, dadhabbillee qabaadhu, niyyaa bareedduu qabaadhu. Waan bareedduu yaadi, waan bareedduu hawwi malee waan fokkattuu hin hawwin. Rabbi tanuma keessaa nun dhabin jee jarri soomana du'aayii godhu si himeemi? Atoorananii du'aayii godhan. Manni halkan gurraacha. Halkan gurraacha ifaan hin jiru. Hoojjan gurraacha aanan hin qabu. Jimaan gurraacha. Gurraacha sadii fi zulumaatin salaas. Dukkana sadii keessa atoorara jammaanni. Mirqaanan fiif halkan sa'a 8. Ee miskiina wallaahi. Du'aayi godhe jaarsi. Rabbi tanuma keessaa nun dhabin jee bar. Kolkola hojjee tokkochi keessa. Rabbi tana keessa nun jiraachisin jee. Maal jechuu, halkan gurraacha, jimaa gurraacha, hojjaa gurraacha. Tana keessa nu jiraachise jettee du'aayi gootaa? Rabbi asuma keessaa nun dhabin jee. Rabbi tana keessa nun jiraachisin jee namtichi sun amma ni du'e ka jeen. Hunda ni beeka bar, gandaa fi bakka beeka. Du'aayii garii firraa eeguu gaari. Rabbi tanuma keessaa nun dhabin hin je'an kolkoloo. Wanni yaa Rabbi waan tanarra caalu nuu kenni je'an malee, tanuma keessa na jiraachise kami jedhaniiyu maal jechuudha? Haasawa ofii eeguu barbaachisa. Namni akkuma taphaa je'ee waan hin fakkaanne jedhan. Masii galee waan Rabbi sii qaddare hin beeytu, niyyaa bareechii, waan hawwitu tanallee bareechii, yoo wanni sun sit taate, karaa malee yoo taate si yaachifti jechuudha. Amma sii galee huduu hedduu garre. Waqad balaganaa ow ra'eyta, waqad balagaka ow ra'eyta akhbaara kathiirin min almutamanni, nama waa hawwee wanni hamtuun sun isa mudattellee hedduu atillee. Abu Bakr Siddiiq maal ja'a? Yumassilu bihadha albeyt, walaloota akka ja'a Abi Bakri: Ihdhar lisaanaka an yaquula fatubtala, inna albalaa'a muwakkalun bilmanxiqi. Abi Bakrii akkana jee jedhan: Arraba kee kana ofirraa eegi, waa jettee boru ittiin mokkoramtaa, waan ati jette sun qeebalamtee itti mokkoramtaa. Balaan dubbii wajjin walitti hidhaadhaa yaa. Yogga ati jette wanni wal simti, maqnaaxiisa hamaa qabdi. Akka sanfaa si harkaa taati. Irra hedduu Rabbi irra namaa dabra. Heddu jechaa turree maa nun qabin, heddu irra namaa dabraa bar tanaafi. Ati tolteetiifi bar. Ati tolteetiifi ka si dhiise. Heddu irra namaa dabra. Heddu dogoggorre, heddu irra nuu dabre. Wa ya'fuu an kathiir. Heddu irra nuu dabre. Amma gartee akkasin laal. Huseen binu Aliyyii gaaf tokko biyya Iraaq tana dhufee, Karbalaa jedhaniini. Asaabaa isaa wajji dhufe. Maali biyya tana maqaan jeen? Karbalaadha jedhaniin. Okkokokokok. Karbuu wa balaa jeen. Walin rakkabamtee bar. Karbuun wa balaa'uun jee. Achi du'ee bar Huseen. Karbuu wa balaa jee, maquma dachiisan tafaa'ulli hin taaneef. Maali maqaan? Karbala. Karbuu wa balaa. Cinqii fi balaa jechuudha. Dachii maqaa maaliif akkas baasanii warra baasee beeku. Karbuu wa balaa jee isaa fi saahibban isaa keessa wajji deemulleen achi dhuman, achi gatan. Jeeshiin Yaziid. Haliimatu Sa'diyyaa Abdulmuxxaliib akaakoo nabii keenyaa bira dhufte sallallahu alaihi wasallam. Isin salawaatan gootan gaa. Maaltu isin jibba? Wanni godhuu diddaniif ni beeytanii? Beeytanii waan diddaniif? Hin beeytan. Nabiin akki jee sallallahu aleyhi wasallam, nama doyna jechuun nama maqaan kiyya biratti dhawamee salawaata narratti hin buusin jedhe. Doyna ta'uu waan filattaniif diddan duuba. Moo kam? Maal jechuudha? Ummanni Nabiin isaa sallallahu aleyhi wasallam bira dubbatamee salawaata itti hin buufne maali rakkoo akkamii? Salawaata buusaa as booda. Anilleen isin hin yaadachiifne dhiifama. Gaafa san isaan dhalatanii daa'imaa Arabni ilmoo nama bira geessee luuysisa. Namni waa xiqqishoo kiishni jiidhaa namatti kennanii ilmoon achi luuydee baadiyyaa geessanii afaanis barattee baadiyyatti hanga amata jahaa fi torbaa duraa kana afaan aslii afaanii warra magaalaa kana akka hin taane ijoollee achi geessanii aanan re'ee fi loonii luuydee ijoolleen muka baadiyyaatii fi dhagaa isaatis maqaa barattee afaan sirreeffattee gara magaalaa ol dhufte. Kana dubartiin takka ta Banii Sa'ad jedhanii warra Banii Sa'ad tokko ilmoo hoosifnu barbaaddanna jedhanii Makka dhufan. Ilmoo tana hogga hoosisan kafaltii kafalaaf abbaan ilmoo sun. Isaan kafaltiisaniif deeman. Yoggaa isiin Abdulmuxxalib bira dhuftee ilma kana ka hoosiftu gaafatte Nabii kana sallallahu alaihi wasallam, ati maqaan kee eenyu je'eeni. Kun Abdulmuxxalibi haasawa namaati. Maqaan kiyya ani intala takka ta Banii Sa'ad, warra Banii Sa'ad, baaddaa warra Banii Sa'adi an jette. Maqaan kee eenyu jedhaniin, Haliimaa jette. Qaala bakhin bakhin, ishoo ishoo ishoo, Sa'du wa hilmun jee bar. Sa'duun wa hilmun. Haliimaa miisi, Haliimaa jechuun obsituu jechuudha. Obsituun hin jiru maqaan obsituu? Hin jiru? Obsituun ni jira bar. Haliimaa jechuun kunis akkas jechuudha. Jaarsi tafaa'ula godhate. Sa'ad jechuun tun immoo milkii jechuudha. Izan jaarsi maashaa Allah waa lama ta ajaa'ibaa wali qabamee wanni namni duniyaa tanarraa barbaadu obsaa fi milkiidha taate ati jeeni ni luysifta mucaa keenya jee bara. Bara kanumaa ni laaltaa bar waa laaltaa bar. Kana wakanaafi hilmu wa sa'dun jee bar. Fiihimaa ghinaa'u dahri jee bar. Milkiin duniyaa fi aakhiraa lamaan kana keessa jirti jee. Hilmun wa sa'dun. Obsaa fi milkii jechuudha. Maqaan babbareedan gammachuu qalbiirra nama naqa. Hogguma himattuu gammachuu qalbii nama naqa. ويأمر بحلق رأس الطفل يوم سابعه Joollee dhalatte guyyaa torbaffaa mataarraa haadaa jedhanii nu ajajan Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Wa tanziifihi, ilmoo san qulqulleessuu, wa izaalati al-azaa anhu, dhiinee bareechinee akka qulqulleessinu guyyaa torbaa nu ajajan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rifeensas irraa haannee. Shara'a al-Islaamu an yuhlaqa ra'su al-tifli yawma saabi'ihi. Guyyaa torbaa ilmoo irraa mataa haadaa nuun jee shari'aadha nuti diini nuuf. Maal iizaanan bil cinaayati bihi, mucaa kana akka itti yaadda'uu keenya, xiyyeeffannaa isaa kennuu keenya akka agarsiifnu, si bira jirra abbaa, ati uf danda'uu baattullee nuu jira jechuu akka ilmoo tan agarsiifnu. Wa izaalati maa yu'zii, irraa dhiidhee qulqulleessinee irraa haannee waan isa fokkisu akka irraa qulqulleessinu ilmoo tana nu ajajan. Kana qofaami, bal wa shara'a tasadduqa anhu, irraa sadaqadhaa nuun jedhan, biwazni sha'ri ra'sihi fidda, rifeensa irraa haaddan san miizaana irra kaaya, gamanaanis maal jedhaniin fidda, meeta, birriin jedhaniini, birrii gamanaan miizaana irra keeysee rifeensa asirra keeysee hanga inni mazzane birrii san sadaqaa kennaa nuun jee. Ajaa'ibaa bara irraa kennina ilma kanarraa agartee ilaalam maal jechuudha? Ishaaratun ilaa fidaa'ihi bilmaali, qabeenya keenyan fidaa si goona jechuu agarsiifna. Ati qabeenya keenya irra jabaa, ilmoon har'a dhalatte tun. Qabeenya keenyan si binna, fidaa si goona. Waa'ee kee keessatti tarkaanfii takka hin talisoomnu. Ati nu biratti qaali. Rifeensi mataa keetii nu bira qaali. Maallaqaan kafalla rifeensa mataa keetii. Qaalii nu biratti ati. Miskiina. Boo ajaa'iba. Ijoollee miskiina. Gartee lam mataan sirraa haanne kun ati nu biratti rakishaami. Rifeensi keetii nu bira qaali siimi. Qixa rifeensa san mazzanu sadaqaa kennan. Kamaa shara'a khitaanahu, ilmoo akka dhaynarraa qabanillee nu ajaje. Wa huwa min khisaalil fixra, waan dhalootan yoo uumamaan Rabbiin namarra godhe khitaana wanni jedhan. Allatii hassa alayhaa Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wasallam, yoo Rabbi fedhe fuuldura achi deemnee laalla. Rifeensarraa haanna, aqiiqaarraa qalla, maqaa moggaafna, khitaana goona. Yoom kittaanan? Kitaanni kun yeroo akkam? Fuula dura laalla faslii isaarratti yoo Rabbi fedhe. Ammoo nabiin keenya lakkaawanii khitaanni waan ilma namaa tokkorra jiraachuu qabu. Qaala Ibnul Qayyim ba'ada an dhakara nusuusa khisaalil fixra, waan ilmi namaa tokko uuman dalaguu qabu, qeensi cirachuu, afkarroo gabaabsuu, kanaami. Tana namni dhiiraa kanan tuqu dhiirti. Tana gabaabsan. Khisaalul fixraa jedhaniin qeensa ciratuu, rifeensa bobaa irraa qulqulleessuu, rifeensa dhokatanii haadan. Rifeensa dhokatanii haadan firraa tolchuu. Shuf yaa akhi, khisaalul fixra. Namni wallaahi nama jechuun yoo dhugaan qaqqabanii ilaalan, nama jechuun maaliin adda ta'e? Yoo qulqullina hin qabaanne maaltu irraa namame? Yoo qulqulleessuu mee maaltu nurraa namame? Gurri rakkoo qaba, ijji waan baaftu qaba, funyaan waan baasuu qaba, arrabni waan baasuu qaba, karaan biroo silaa ni hin himnuu, dubbatullee nama sodaachisa. Mee uf laali ati amma ogga akkanaa kana maali wanni kanaa? Waan amma namni uf tuulu cinqii akkana godhuun gizee garii teessee olaalte ni ajaa'ibdaa beek. Wani Rabbi nu sattare nazaafaa tana dhiqatuu, qulqulleessuu, guyyaa meeqa kana kanaan dhiqatuu namni nama ta'ee dachirra deeme malee horiitu irra gaarii beeke. Horiin kalloon isaan xurooytu bar. Re'een hin xurooytu. Adurree umrii ilaali ati. Huccuun jijjiirratu hoonni isii bareeduma umrii. Saree ilaali. Bareeda. Nuti immoo akkasii miti. Mee baatuma torbaanuma tokko taa'e yoo qaama kana sirraa qotan diquma. Shuf horii ilaali. Uffanni isaa saafuma. Kalloon tun irraa fuunee nutuu afanna saafuma. Namni akkasii. Akkasii namni. Wanni takkittiin ittiin sattaran waanuma of qulqulleessinu kana. Asii galee. Kayfa yatakabbaru ala Allah man kharaja bixariiqil bowli marratayni jee Hasanul Basrii jee jedhe. Akkamiin Rabbi irratti boona namni karaa fincaaniitiin yeroo lama bahe jee. Hogga abbaa keessaa ba'us karaa fincaaniitiin dhufe. Hogga dhalatus karaa fincaaniitiin dhufe. Akka maal abbaa keetii boonta jee bara. Jiruun qabdu ati teetifuu jiruu qabda. Miskiina nama sii galee. Namni muslimaa wanni itti boonu diinsaati. Inna akramakum indallaahi atqaakum. Nazaafaa kana nu ajaja shari'aan. Ilmollee nazaafaa goona. Wanni wasakni dachiin wasaka, dachiin namni wasaka yoo ta'e, dachiin wasaka yoo taate, bakkitti xurii fi wasakaa tun bakka sheyxaanni itti baay'atu jedha. Sheyxaanni bakki inni itti baay'atu as. Tanaaf nabiin hogga sagaraa seentan, Allaahumma inni a'uudhu bika min al-khubthi wal khabaa'is. Bakka akka sagaraa, bakka akka fincaanii, bakka kana fokkattuu tana sheyxaanni as jira. Allaahumma inni a'uudhu bika min al-khubthi wal khabaa'is. Qe'ee qulqulleessuu, mana qulqulleessuu, hulaa dura qulqulleessuu. Mana keessan qulqulleessaa, abaada keessan qulqulleessaa, ardaaga qulqulleessaa, akka Yahudaa fi Nasaaraan ta'inaa jiru. Warra dikeen oduma deemtu mana seentu jira beeki, annin beekaa beeki. Dikeen hulaa jala miila gallaattu dikuma keessa dhaabbata. Miskiina. Akka jalatti beekaa beekaa. Qulqulleessaa nuun jee bar. Oolluma keenya yoo qulqulleessine maal rakkoo qaba? Fuula keenya dura. Nazaafaa tanaan namni nama ta'ee jiraate. Qulqullina kanaan nami nama ta'e. Yoon kaan yoo akka fedhu dhabe, namni wanni akka nama fokkatu dachii tana jiru. Qeensa ciruu dhiisee, rifeensa dhiisee, kana dhiisee, kana dhiisee, miicuu dhiisee, dhiquu dhiisee baatii takka yoo taa'e boo. Wallaahi ni dheessita, guyyaa adii dheessita. Amma sii galee, nazaafaa tanatti nu ajaja shari'aan keenya. Ilmoo khitaana godhullee ajaja. وقد مر بنا في حديث بريدة كنا نذبح شاة. Eega islaamummaan nuu dhufteeti. Ilmoo re'ee qalleet, re'ee qalleet ilmorraa, ilmaan nuu dhalaterraa mataarraa haannee mataasaa za'afaraan dibnaa jedhan. Warri dura immoo dhiiga diba. Za'afaraan jechuun mukuma dawas namaa godhan kana kaa wanniiti dawaa qaba mataaf. An Aliyyi radiyallahu anhu qaala aqqa Rasuulullahi sallallahu anil Hasani shaatan. Nabiin Anas Hasan irraa sallallahu alaihi wasallam re'ee takka irraa qalan, aqiiqaa kalee dubbannee ture. Waqaala yaa Faaximaa jedhaniin, Faaximaa, rifeensa isaarraa haadii, watasaddaqii bizinati sha'rihi fidda, rifeensa isaarraa haadii mazzanii warqii waan rifeensa san mazzanu sadaqadhu jedhaniin. Ilma akaakoo ta'anii ibsan. Sayyidu shabaabi ahlil jannaa jedhaniin. Akkanaan nu ajajan. Ni mazzannee jetti. Fakaana waznuhu dirhaman. Dirhama tokko mazzanee jetti. Akkasi dirhama san sadaqannee jetti. Masii galee. Wahunaa tanbiihun anna ba'da annaasi, gariin namaa mataa ijoollee san haaduun fedhu gariin namaa. Alla narraa irraan haadinaa jetti jan haatinis. Alla inni na duraa fokkataa dhiisaa. Mataan dhalootaa sun ni bareedaa beek. Luucca fakkaatallee hogga laalan. Luuccallee himi beek. Miskiin. Luuccaa eessaa fiddan isin? Eessaa fiddan luuccaa? Afrikaan eessaa luuccaa fidaa isin? Maal goonaa of cinqina nuti? Narraa irraan haadinaa faa jetti haati. Na duraa fokkata, alla na duraa fokkata. Nama akkana juufaatu jira. Rifeensa san fedhan. Fayataraddaduuna, haaduu kana qalbiin fudhatuu diddee ni haanna, ni haannan haannu ja'an. Mucaan lakkii na duraa malaaxaa tayaa faa jetti. Gariin ammoo lakkii boo kun haaduu hin geenye, mataan isaa kichuudha. Mataa kichaa kana shiggiree muruuf deemtanii jedhanii. Miknaata laa yaa kun hundi waswaasu shayxaani. Ijoollee torbaanitti mataa irraa haadaa turre, takkaa mataa waan ta'e hin dhageenye. Rifeensi wajji dhalatan kun umrii wajji jiraatuu hin ta'u. Rifeensi biroo ka Rabbi uumes ni jira, ni mayra rifeensi. Rabbi rifeensa mayruu godhe, isa san waan akkanaa of dura gaqqabnee shari'aa odoon faalleessine ilmoo torbaanitti rifeensas irraa haannee, aqiiqas irraa qallee, maqas moggaafne. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam ni dhoorkan mataa ijoollee kana hoggaa haannu fokkisuu dhoorkan. Haadan haaduu, dhiisan dhiisuu. Qajeeloo dhaggeeffadhu, ijoollee qofaami kun, nama hunda fayyada. Nuti akka ummata Islaamatti akka itti filannu qabna, akka itti uffannu qabna, akka itti dibannu qabna, akkaataa nu fakkaatu qabna keenya kan mataa keenya. Mana taaloo tokko ka suuraa faranjii yookaan suuraa Afrikaa mana keessatti tarrisiisee manni taaloo dhufe dhufnee akkana naa ciri hin jennu nuti, kolkoloo hin jennu akkas, akka itti cirannu qabnu ofii. Yoo dhiira taate kun akka karrayyuu warra rifeensa filu odoo as jalaan haannetti akka Rabbi uumetti leenca taatee yoo rifeensa filte aadallee nuuf shari'allee dhorkaan qabu. Masii galee, namuma gurraacha tokko kaa maal jechuudha, ati namaa mi'aati. Akka adeemsa hin qabdu ati, akkaataa hin qabdu, akkamii akkanatti naa godhe akkamii jedhu ofii akkaataa qabaatuu hin qabdu ati. Akkaatuma namni tolche qofa laallee, kaan suuraa laallee jala deemuun bareedaami. Nama jala deemnu qabna. Nuti warra Nabi Muhammad jala deemu, miseensa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rifeensa fokkisuu ni dhoorkan ijoollee irratti. Qazicii jedhaniini qazac jechuun. Maali qazac? Nahaa anil qazaci jedhan, ni dhoorkan Nabiin. Maal qazac jechuun? Rifeensa daa'ima kanarraa hogga haadan asitti guutuu takka yoo waan akka tuuttoo dhiisan, jidduu tana ni haadan, asit dhiisan, asirra dhiisan, asirra dhiisan, asit dhiisan, asit dhiisan. Nama moo bineensa kun amma? Maal jettee yaamta ilmoo garaa tana deemu? Mikinaata 100 qaba. Maaliif akkana goote yoo jenne, akka ijji namaa irra hin buuneefis ni ja'a yoo fide. Rifeensi fofokkataa kana laalee namni, "Aboo, mucaa akkana godhan, aboo, micciyoo maa fokkiftan?" akka jaan, khalaas qalbiin ittiin gortu jechuudha. Yaa obboleessoo, qalbii isa uumeen namarraa eega malee rifeensa fokkisuun qalbii namarraa hin eegu. Qaz'ii jechuun kan akka duumeysa tokko ka samirratti adda ciccitee, asiin samiin bana, asiin duumeysa, asiin bana, asiin duumeysa, mataa akkasii haadamu. As bakka afur jira rifeensi, beeki, tuuttoo tana asirra, asirra, asirra. Bismillah. Gizee garii waanuma kaanillee ni fakkaata, bareedaame. Nabiin keenya ni dhoorkan waan kanarraa. عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن القزع. Rifeensa cinaa tokko haadanii cinaa tokko dhiisuu Nabiin ni dhoorka. Dhagayaa qajeellotti. قال قلت لنافع, Naaficiin nin je'eeni, darasaa Ibn Umari Naaficiin kun. Hadiisa kana Abdallah ibn Umar isaa odeesse. وما القزع? Qaza'a jechuun maali, yaa Naafic? قال يحلق بعض رأس الصبي ويترك بعض. Rifeensa dabbasaa daa'imaa kana cinaa tokko haadanii cinaa tokko dhiisuu. Gama jalaa kana haaddee asirratti dhiisan, yeroo garii hanga sammuu kanarratti jala kana fixanii kanuma kanaami. Dur ijoollee akkasii haadan, ammallee ni jirti. Warri faashinaa deemee deemee nutti dhufe, karaa keenya. Nutti dhufee akkas godhuu eegale namni guddaanuu. Guddaa akkas hin godhan keenya durii, beeke, ijoollee daa'ima akkas godhani. Ijoollee xiqqoo sanillee hin godhinaa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nuti rakkannee huccuu qoybinee qoybinee uffanne, suphinee suphinee, warri faashinaa dhufee huccuu suphe haarawumaa'u. Baga nutti galtan jenneetuma dhiifne. Masii galee dur huccuu haarawa suphan takka dhageessee? Huccuu haarawa ta qoyban yoo suphan takka dhageesse? Hin dhageenye. Dur huccuun hogga sirraa dhootu ni erbita, ni suphita, asis asii erbite, asii suphitee deemtaan, maaliif sirraa baqayta. Amma immoo kanuma haarawuma suphuun nu dhufe, numa uffanne sanis nuti amma. Rifeensa cinaa tokko haadee tokko nuu dhiisa, numa haanne mas maa godhe hin jennu, numa godhe. Masii galee. Eenyu aniin kun? An eenyu? Eenyuun fakkaataa jira? Dura an maali? Ani eenyu dura? Akkuma Muslimaa tokkotti illee ani eenyu? Akkuma ummatatti illee ani eenyu? Akkuma ummatatti illee. Maal jechuun? أن يكون الحلق, rifeensa yoo haanne, yoo muranne, من جميع الرأس, normal duubaa fi dura bifa takka murachuu. Garii haadanii garii dhiisuun eenyummaa Islaamaa wajji wal faalleessa. Yoo mattaawaqaan adda baafne malee, amma magaalaa tana keessa yoo gad deemne, ijoollee namni shan yoo makiinaa takka keessa dhume, Rabbi nutti hin fedhiini, Ramadaana afaanii qabna. Nama kana eenyu fi eenyu adda baasuu hin dandeessu yoo mattaawaquma keesha gartee, "Ah, Muhammad jee, Allah, kuni Muslima," yoo jenne malee waan itti addaan baafnu milikaa tokko hin qabnu. Dhugaan si himaa, beeka. Mucaan kun akkan laaltee Muslima yoo waa Muslimaa miti jechuu hin dandeessu. Nama tokko tokko ka milikkata godhatee deemu yoo taate malee, ka biroo hundi waliin laqamee jira. Eenyummaa Islaamummaatu nama dhoorka rifeensa cinaa tokko haadanii cinaa tokko dhiisuu. Haalli mana taalootti agarru kun hundi isaa faallaa shari'aa Islaamaati. Haala tokko malee. Guutuu rifeensaa duraa fi duubaa fi jalaa fi gubbaan wal qixatti murachuu. Kuni shari'a. Haalli kanaa alaa Islaamummarraa faallaadha. Ani hanganuman gurra isin buusa. Waa'ee rifeensa keenyaa minaa gabbaa jechuullee barbaadu. Kana hoogganaa sanillee barbaadu. Ammoo haqiiqan jirtu akkana, lakkii akkanumatti na baasa abbaan jee akkasuma itti fufa, lakkii kolkoloo rifeensa ufiifuu hin qabnu, Afrikaahu waa kanaan Rabbii wajji wal hin dhabnu hanga kanaa jecha. Tana akkuma Rabbiin jaalatuttin godhadha yoo jee, boruma godhanii boru naa dhufanii hangasit dhumte. Amma nuti rifeensa Rabbiin itti dhabnu ni qabnaa? Dhugan baana bara. Ni qabdanii amma isin rifeensa? Miskiina wallahi. Yaa buleessoo, aannan xiqqaa tokko jennaan sunuu qammane jeje. Rifeensi nuun jiru hanguma tanaan Rabbii wajji wal dhabnaa nuti. Miskiina wallahi. Namni dur mataa micciiru nama maraatetti beeyna. Mataa fooyee bar mucaa dhabaluu tokko mar maraatee bar rifeensi irra wal lolee rifeensa fooyee jedhan. Amma rifeensa foowuun araadaa taate. Ee miskiina. Araadaa namni akkuma rifeensi akkana jira micciiramee micciiramee maashina wayii jira ani hin beekne illee haqiiqatti wallaahi akkamii akkas namaa ta'allee wanni qabanii yoo jiraatte malee fooye micciiree fixe namni mataa fooye jechuudha. Zamana dur nama akkasii maraata beeyna. Amma immoo nama dammaqee salaxxanee darajaa duraa jirutti beeka namni. Masii galee. Ani wama takka isinii hima. Yaaboo rifeensi kun ofiifuu hin jiru. Hangi kun akka Rabbiin wal lolu. Inni nuu hin jiru. Rabbi wajji akka wal lolu dhorkine miskiina wallah. Amma sii galee. Eenyummaa Islaamummaa waan Islaamni ittiin beekamu. Islaamni yaa akhi yatamayyaz. Hattaa uffata keessatti, adeemsa isaa hunda keessatti waan adda isa taasisu hedduu qaba. Uffanni silaa akka duniyatti illee walin laaqame. Uffanni silaa gariin ka silaa barbaachisaa ta'e deemee akka guyyaa ayyaanatti galee, guyyaa akka iidaa, guyyaa akka jum'aa, guyyaa akka ayyaanatti dhufe garuma hundaa nuu beek, silaa uffanni sanii beek. Miskiina. Uffanni amma bakka bu'ee walitti nu laaqe kun, wal keessa maxaalloo godhe kun, miskiina wallah. Uffanni kun akka itti wal alalillee hin qabu. Ibnu Baaz gaafatanii rahimahullah. Kofoo tana, surree tanaan salaatuun akkami jennaan, haadhaa mimmaa ammat bihil balwaa jedhe. Waan balaa isii dachii ol geesse. Waanuma ja'anuu hin qabdu. Akkas ja'an firraa. Salaatuun taha moo hin tahuun gaafii turee beeki surreedhaan. Ilaa ammatti gaafii rarraatee jirtu beeki. Salaanni isiin qeebalu moo kajuullee jira beeki, anfariiraa hedduu jira beeki. Nuti balaan dachii wal geeyse waladdaalliin aamiin numa jenne. Akkam goona nuti? Muka biyya jiruu mana ijaaranii jedhan. Akkana akkanaa. Hatta mallattoo gaafiitu irra jira uffata keenya garii duuba. Silaa ta san irra guddaatu hin jirtu, maal goonaa waan xixiqqoo naanneessinaa jenneetuma sun. Masii galee gurrumaa isin buutuuf hin jee beek. Qalbillee isin booreessuu yoo ha'u akkasillee miniyyaan kiyya. Ka kunuu akkana keessa dabarree daangaa kunnee rifeensa faa akkanan dabarru. Ta birootu nu cinqu jirti. Rifeensa Nabiin cinaa tokko haadanii cinaa tokko dhiisuu dhoorke. Kuni dhugatti mallattoon tun mallattoo nama kheyriitii miti, mallattoo nama kararraa bahee, mallattoo nama haalaa fi amala dhabee diigamee baqee yaa'e, baqee yaa'ee nama fakkaate eenyummaa dhabee suuruma fakkaatutti deebi'e. Nama eenyummaa dhabe mallattoo saniitii. Amma nama hoggatti dhuftee laalte ati. Rabbi nutti hin fedhini, mucaa akkasitti micciire san fi mucaa tokko ka biroo hogga akkatti itti dhufte maal qaraata mee ati hogga akkan laalte maal irraa qaraata? Mee anillee maraataa nan godhini, maal irraa qaraata mee ati? Mucuma nagayaa tokko rifeensa nagaan godhateetuma nagaan deemu bareedaa tokko, yoo fedhe sujuuda qaba addarraa, yoo fedhe hin qabu, bareeda. Tokko immoo akkan amma an jiru kana maal jetta garaa kee keessatti mee ati? Ana qofa hukumiin gooysini, maaltu irraa sin mul'ata fuula jara sanii yogguu akka gara maaltu irraa kun? Yaa akii, bozonee yoo iyyaala suuq yoo adaganyaa bozonee jettaa yoo feete kana akkana kanaaf. Kun immoo miskiina jettaa tuu laaltee, wallaahi nama masgiida galuuf nama masgiida fakkaata jettaa akka nu fixraa beek. Alaamaa tana wanni akkas godhe namni tokkuma jarri mallattoon dubbii jabaa. Mallattoon dubbii jabaa. Lakki, akka isin itti laaltan saniimi. Wanni kun zaahira bareedeetuma zaahiruma goone malee keessi keenya saafiidha yoo nam tokko naan jee. Misaale dubbiin keessaa ani keessi kiyya qulqullii, haqiiqatti diinillee nin jaaladha. Kana waa kalaami abbaan kiyya sheekha, abbaan kiyya haajii yoo nam tokko naan jee, anama maaliin deebisa bee? Maaliin deebisa? Waan keessa nama jiruutu gubbatti baya. Wanni keessa nama hin jirre gubbatti hin baatu. Kataminaa sii himaa. Waan jaalala sii qalbii irraa hin qabne hin calaqqiftu ati. Waan jaalala qabdu calaqqifta alaan. Yoo akkas jette an sirraa hin fuudhu. Namuma tokko ka boolisni qabe isaa waa hatu. Ijji ka finjimu maal jedhanii waan tokko. Akkasi qabame, yaa boolis, yaa boolis, beeta kana dhagaye. Ani waan kana numan fuudhe malee keessi kiyya saafiidha. Kana wakaraabe. Haqiiqatti ani nama amantilleedha ani. Kana wakaraabe. Nama masgiidati. Nama amantiiti. Keessi kiyya saafi, Rabbi na beeka. Harkumaan hin fuudhe malee an nama saafi yoo jee, boolisni kam jaa? Inni fudhatama hujjaan kun boolisa biratti? Boolisni ijji ka finjitti amana malee keessi kee saafi booru dalagaa isaatii miti. Gara hujiin sirraa calaqqiftu akkas waan sharhitti haajamuumi, waan si keessa jiruutu si gubbaa mul'ate. Akkasitti uffatte, akkasitti filatte, akkasitti dibatte, lakkoofsallee san uffatte, lakkoofsa namticha jaalattu uffatte, namticha kubbaa taphatu lakkoofsa isaa uffatte. Karara san uffatte, huccuu bifa sanii uffatte. Maal jechuun? Namticha saniin jaaladha jechuudha. Kanuma kanaaf maali maraataa na goota? Yoo akkasii miti jaa maal jechuudha? Waan hin jaalatin tokko ati amma lakkoofsa namticha kubbaa taphatuu ni uffatta as deete. Waliigallee fakkaata. Akkasii deema. Hadiisa Sahiihayni keetu Mucaawiyaan gaaf tokko rifeensa, tubbaa rifeensaa takka argee, rifeensuma waliin waan rifeensa artificial dachii Rabbii guute rifeensa wayii arge. Wardiyyaa tokko qabee dhaabbataan wardiyyaa kana harkatti arge. "Yaa ahlal Madiinaa," jee bar, warra Madiinaa Rasuulaati, "Eyna ulamaa'ukum?" jee bar. Mee ulamaa'ota naa yaamaa. "Samictu Rasuulallaahi sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammadin dhagaye ka waan kanarraa dhoorku," jee. Gurra kiyyaan dhagaye. "Innamaa halakat banuu Israa'iila, warri Israa'iil dachirraa ka bade yeroo dubartiin isaanii waan akkanaa godhattee," jedhe. Artificial ni beeytaami? Rifeensa artificial ni beeytaami? Rifeensa uumaa kee hin ta'in ka ati hin qabne tolfamee dhufee fikkeessi dubartiin. Namni rifeensa hin qabne hin jiru bara amma Afrikaan fedheewu. Hundi rifeensa luuccaa qaba. Rifeensa luuccaa. Gariin rifeensa namaati beek. Warri akka Hindii, Bangalaadesh, Hindi maal jedhaniin, Paakistaan, warri masaakiinni kun rifeensuma ofii qofa gabbisee dheereessee muree gurgurata. Qaalii deemee artee wan ta'ee doolaara meeqa gurgurama? Nabiin akki jee sallallahu, dhagaya, gurra haa isin buutu. La'ana Allahu alwaasilata wal mustawsila. Namitti ogeeytii rifeensa namaa maxxansitu ni abaare. Ta maxxanfattullee wajji abaare Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dubartii nyaara qal'iftu, nyaara qortee qal'iftu ni abaare. Ogeettii sanillee abaaree, takkas godhattillee abaare. Warra ilkee kaarruu itti baafna jedhee ilkee kaarruu dirqiin kaarruu Rabbiin hin godhiniif baase. Ogeettii waan san tolchitillee ni abaaramte. Tanaa tolchaa jettillee shari'aa Islaamaa ni abaaramte. Rifeensa xiqqaa kee ka Rabbiin sii kenne ol qabii deemin. Sosso'us sosso'uu baatus. Amma sii galaa. Rifeensi maxxansan kijibaa keessa jira, wal gowwoomsuu jira. Buhtaan halkan hoggaa raftu yoo fuutee keessa namumti kun, namumti amma fuula keenya dura deemu kun hundi isaa artificial. Naan sii himaa, dhaggeeffadhu. Namni isin gowwoomsitan hin jiru. Nama tokko tokko xarafaan laaltanii yoo gowwoomsitan malee ana afaana gowwoomsuu hin dandeessan. Namni deemu kun artee yoo jenni malatu. Qeensi itti kaayama. Ilkeen ni kaayama. Rifeensi ni kaayama. Kun ni kaayama. Kun ni kaayama. Kataminaa si himaa kana. Gowwaan ta'in. Namumti guyyaa ati ijaan garte kun galgala qeensa baasee xarabeeza irra kaaye. Ilkee fuudhee kaaye. Kana fuudhee kaaye. Kana fuudhee kaaye. San fuudhee kaaye. Maali namni kun, jinnii moo nama amma jiru? Amma jinnii jettanii moo nama jettanii jettanii? Hadaraa, namni ganaa fuudhuu deemtan, Rabbi isin haa sattaru, dubbiin akkanaa akka jirtu qajeeloo. Namni ka ati guyyaa ala garte kanaaf. Gabaabdutti wanni hundi bayee kaayama. Ni uffatama, ni kaayama. Shari'aa Islaamaa keessatti wanni kun haraama qulqulluu, dhorkadha. Keessaawuu ghashiin hogga keessa jiru, nama gowwoomsuun, namni rifeensa hin qabne akka qabu fakkaatuun, namni ilkee hin qabne ilkee adii qabu fakkaatuun, namni wanni gariin jiru taatu gara garaafi. Artificial. Namni hogga akka achi ilaale maashaa Allah itti fakkaata. Maashaa Allah miti. Artificial. Hin gowwoomin. Hin gowwoomin. Namni akka Rabbiin isa uumetti jirurra namni bareedaa hin jiru. Akka Rabbiin isa uumetti. Tanaaf shari'aan Islaamaa rifeensa maxxansan, nyaara qal'isan, irgoo ilkee tolchan, ka biroo dhiisuu funyaan dheereysuu, funyaan gabaabsuu, kuni waan faallaa shari'aa Rabbiiti. Fuula tolfatuu, namni fuula tolchaa ban, namni fuulli kun naan taane, fuula akka abaluu kana naa godhaa jee, kiyya kun hin taane jee fuula tolchaa ban. Daangaa dabree beeki. Hedduu daangaa dabre. Waan Rabbiin sii kenne jaaladhu. Ati nama bareedaadha. Nama heddurra bareedaadha ati. Rifeensallee nama heddurra qabdaa beeki. Ka Rabbiin ittiin uuminillee ni jiraa beeki. Heddurra caalta. Namni fokkataan ummata kiyya keessa ni hin jiru, lammiin tiyya fokkataa ni hin qabduu beeki. Min ajmali umami Afriiqiyaa jedhaniin kitaabni taarikaa. Irra bareedaa ummata Afrikaati jedha. Nama hedduu bareechinee beek. Nama fokkataa hedduu bareechine. Dubra keenya fuudhee ilmaan horee bareede namni hedduun. Fokkataa ni hin qabnu. Dhuga siimaa beek. Gosa hedduu bareechine. Katabi taarika gara hin hubadhu. Bareednee uumamne. Dubri keenya hundi bareeda, fokkataa hin qabu. Waan magaalaa bitaniin akka of hin cinqine. Isinis waan magaalaa bitaniin of hin cinqinaa. Manni itti tolfamee bar haarawatti dukkaanni tarretti seenee namni uf tolcha. Eessa abbaa keetii tolchite? Ati boruchuma jirta. Maallaqa israafa hin godhin. Bareeddee jirta. Normal waan Rabbiin keenya nuu uume dibadhu, fayyadadhu. Qaama fayyaan duniyaarraa deemi. Qaami namaa ciramee dhumee, kaansar qaamaa nama adii ati agartu kana irra guddaan dhukkuba isaan miidhee kaansar kal'ooti. Kaansar gogaa. Sababaan maali? Sababaan waanuma guyyuu diban kana. Gurraachi kiyya nagumaan ori'ee yaa hunoo laal, hanga balaa san jalaa bahee, keemikaala balaa san jalaa bahee nagayaan deemu jira. Amma eegalee jira amma. Amma namni gurraachi kun wahuma fedhan yoo godhan ni diimata. Maal jedhan? Ni diimattanii amma isin yoo waan fedhan isin godhan. Nama adii ni taatanii? Hin taatu, gurraacha si uume gurraachaati. Gurraachummaa kanatti bareedda. Nama hedduu uf hin diimeysa je'ee uf saaxilee beeka. Aduu tana keessa daqiiqaa takka achi ba'uu hin danda'u. Halloo Rabbiin uume ofirraa kaase as keessa dhaabbatu hin danda'u. Daqiiqaa takka. Dhukkubni dhufu hundi bakka sanitti dafee assara. Gogaan keenya kuni waan laafuu tiisu jira seete ati gogaan kun. Makalaakayaa meeqa qaba gogaan fuulaa kun? Kana dubartiin wayin olii gad faalaa oolte, waan Rabbiin uume kana hoggaa huqqifte faallaa biroo dhufa. Finniisa takkaan argini fuularraan facaatu. Khalaas. Ganaa akki gootu hin jiru. Ganaa amma na dhoysii mudata. Namni nasiima dhaggeeffadhu. Namni waan akkanaatiin uf bocolee na argi na argi jee na dhoysii jee deebi'ee duuba. Ni badee booda wanni kun fuulli ni bade, uumaan ni bade. Na dhoysii mudate. Hedduun beekaa beeka. Nama manaama haasoo sitti hin fakkaatin. Akka Rabbi nu uumee deemna. Shari'aan teenya waan khayrii nuu qabu nuu filte. Waan sharrii irraa nu dhoorkite. Wanni shari'aan irraa nu dhoorkite hundi duniyatti illee diinitti illee waan kasaaraati. Wanni shari'aan itti nu ajaje duniyatti illee diinitti illee waan milkiiti. Nu miidhuufii mi. Duubatti nu hambisuufii mi. Dura deemurraa qaa kalloo ofirraa funcaasuun dura deemurraa dammaqa moo baaraga. Baaraga moo dammaqaan siin jee. Akkasitti rifeensa waa'een kun eega dhufe namuu gurra dhaga'uu qaba jechuufi. Eega bakka kana keessa dhufe namni dhaga'uu qaba. Dubra keenya hunda kanan guddife waan arganiin fuula uf balleessuu irraa dhorka. Rifeensi Rabbiin kenneef kun tamaam jaalannee jira. Rifeensa dubra keenyaa kana ta'ee nuu ta'ee jira. Wanni uf cinqaniif hin jiru. Akkuma jiru kanattu nuu ta'e. Maal jettan isin? Hin ta'u jettanii isin? Deemtanii barbaaddatan yoo hin ta'u jettan. Takkaa Keeniyaa deemtan, takkaa Dabuu Afrikaa deemtan. Anaa isinii hima. Deemtanii barbaaddan. Nama tiitisa qubate fakkaatu. Barbaadaa deemaa. Nama fokkatallee hin qabnu, dubra fokkatallee hin qabnu, dhiira fokkatullee hin qabnu. Sabrii godhaa wal bira gattaa nagayaan jiraadha. Wasii galee. Achirra dhaabna gaasa. Yeroo xiqqoo isinirraa hin hate. Oh, sorry. I'm sorry. سبحانك اللهم وبحمدك.